Asirraa maal hubanna? Baarakallahu fiikum. Ummata luyna, warra luynummaan qalbii isaanii keessatti maan'ee godhate yookaan bakka hidda godhate, ummata kana tahuu asirraa arganna. Erga loluudhaaf muratte jedhanii laal, in kunta musammiman calaa dukuulihaa, gandattii seennu malee eega jettee si dadhaban, fadhhab anta wa rabbuka, deemaa sii fi rabbiin kee lolaa jetteen. Rabbiin maal godhan har'a? Yusawwiruuna Allaha bi'annahu ilaahu Muusaa wahdahu walaysa ilaahan liljamiic. Gooftaa hundaa odoo hin ta'in gooftama Muusaa qofa gootee Allahaan deemaatii lolaa, nuti asuma teennaa jetteen. Ajaa'iba! Nuti asuma teennaa. Argite? Gooftaan samii bu'ee isaanii jecha lola. Isaan ammoo taa'aniitiniin maasha Allah wayta biyyi sun ganda isaaniiti yaa'i nagayaan seenuu barbaadan. Kun amma jechi isaanii kun haadha istihzaa'a of keessatti qabata. Aayata 24 irraayi. Aayata 24 irraayi. Istihzaa'a of keessatti ammata. Allahaa fi Muusaatti illee qoosaa godhuudha. Nabi Muusaan alayhi salaam ummanni kun mataa jabaatuu hubatee jennaan, yeroo aduwwiidhaan wal argan ummata luyna kaakkaa, ummata kaakkaa tahuu isaanii hubatee jennaan gara rabbii isaatti dabe. Rabbi isaa kadhate. Rabbi isaatti himate. Luynummaa ummata isaa, kaakkummaa ummata isaa kana himate. Maal jedhee? Qaala rabbi, yaa Allah, yaa gooftaa kiyya jedheen. Yaa rabbii kiyya jedheetiniin rabbii isaa kadhate. Inni laa amliku illaa nafsii wa akhii. Ani lubbuu tiyyaa fi obboleessa kiyyaa Haaruun irratti malee dandeettii hin qabu, nama biroo ajajuu hin danda'u. Naa fi obboleessi kiyya Haaruun waan ati jette qeeballee xaa'aa kee keessatti jiraatoodha. Ummanni jubanaa'ni kaakkaan kuni isaan dirquu hin dandeenyu. Fafruq beynanaa wa beyna alqawmi alfaasiqiin. Nuu fi tuutuma tana murtee godhiitii gargar nu baasi jetteen. Yaani faqdi beynanaa wa beyna haa'ulaa'i alqawmi alkhaarijiina an xaa'atika. Warra xaa'aa keetirraa bahe kana jidduu teennaa fi jidduu isaanii murtee nuu godhi jetteen. Nullee waan nu haqa godhannu nuu kenni, isaanillee waan isaan haqa godhatan kenniif yaa. Kadhate rabbii isaa. Qaala, rabbiin jawaaba deebi'eef, da'waa isaa deebii kenneef. Du'aayi nabiyyiiti lafan buutu. Du'aayin nabiyyootaa owwaatamtuudha. Akkasuma du'aayin mu'mintootaallee warra rabbii bulee harka rabbiin jala isaan qabatan owwaatamtuudha. Rabbi hajaa teenya nu haa fixu. Innahaa muharramatun, fa'innahaa, dachiin muqaddasaan tuni, muharramatun calayhim, isaanirratti dhoorgaadha jedhee rabbiin, haraama isaanirratti, hin seenan yaa. 40 sanatan, waggaa 40 guutuu, yatiihuuna fil ardi, dachii keessatti dhama'an jedheen. Yatiihuuna mutahayyiriina fil baydaa laa yahtaduuna walaa yacrifuuna lahum qaraara. Luyna rabbi maal godha? Ima dhamaasa. Namni luyni, namni gartanii kaakkaan numa dhama'a. Karaa dheeraa deema. Karaa gabaabaa dhiisee karaa dheeraa deema. Kanaaf rabbi maal isaan godhe? Dachii keessaa yaana jedhanii yoo har'a ka'an, galgala guyyaa deemaa oolanii deemaa oolanii yoo bulan, ganama wayita ka'anii ammallee hin deemna jedhan, bakkuma sanitti of argan. Borumtaan waggaa 40 guutuu akkatti dhama'an dachima takkatti keessatti. Isaantuyyuu istihaanaa ayata rabbii xiqqeessee, rabbiilleen akkasitti isaan xiqqeesse. Tiiha isaanirra kaahi, tiihi. Azuura isaan fudhate. Azuura. Azuuraan beeytanii ijoollee? Azuuraa itti buuse Rabbiin. Azuuraa itti buusee ima naanna'an. Galgala achi bala wayita ganama ka'an bakkuma sanitti argan. Yatiihuuna fil ard. Falaa ta'sa hin yaaddahin jedheen. Ala alqawmi alfaasiqiin. Tuuta xaa'a Rabbii irra baate ajaja Rabbii didde tanaa jettee hin yaaddahin. Tuutti kaakkaadha. Yoo isaan qaxxa'aman qixaaxii isaaniit irratti hin yaaddahinii. Sababni isaan qaxxa'amaniifi ummata gartanii mata jabaatoodha. Nama mataa jabaatu ni qaxxaanaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Amma zamana kana zamana baniin Israa'iil seenaa bakka jedhamtu keessatti tayan. Achirraa booda zamana kana erga fixanii cuquubaa qixaaxiitiin erga geessanii dachii Falasxiin akka isaan seenan isaanii hayyamame. Achirraa zamana muraasuma turanii shirkii jalqaban ammallee dachii Falasxiin tana keessatti shirkii. Haala saniin achi booda dachii duniyaa keessa akka isaan faca'an Rabbiin isaan irratti murteesse. ضربت عليهم الذلة والمسكنة أينما ثقفوا. وباءوا بغضب من الله كربي جل دبتتن achi booda. Shirkiidhaan isaan uf galaafannaaniin dachii duniyaa keessa faca'anii bakka hundatti Rabbi dhaba isaan godhe isaan bittinneesse. Asirraa tuutattii tana yaadachiisuu tuuta warra zamana nabii kennaa dhaqqabe. Abboonni keessan akkana tayanii isinillee haala isaanii sanirraa yoo dhaabbachuu diddan Rabbiin akkana isin godha jecha himaafii jira. Qissaa Nabi Muusaa tana rasuula kennaa himuun Rabbiin kenna. Maal jechuu? Ummanni kuni, ummanni naannoo kee jiru kun, ummanni Yahudaa kuni ambiyoota isaanii wajjin akkanuma hojjetanii haaluma isaaniitii kun kanaa jettee waliin hin yaaddahinii jecha. Sabbari waanuma jara tuqetu sillee tuqe. Ammas ta'ziyaa waan Nabi Muusaa irra gahe san rasuulatti himuun kun nabii keenya sabbarsiisuu keessa jira jecha. Booddeen akkuma Nabiyyallaahi Muusaaf Rabbiin tumse siifillee tumsaa, mu'mintootaafillee tumsaa. Walcaaqibatu lilmuttaqiina hin yaaddahin jedhaani jira rasuula keenya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma qissaa tana eega geesse qissaa biraa qissaa ajaa'ibaatti nuu tare Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Qissaa maali? Qissaa ijoollee Aadam lamaan. Seenaa Yahudaa haasofnee ummanni Yahudaa kun warra gartanii wasanaa bayaa ahlul baghi wal fasaad erga jedhee nu hime achi durallee namni badii ima jira jechaa nu ibsuudhaaf jalqabe. Achi durallee namni badii dalagu inuma jira. Eenyuun fa'a sun? Watlu calayhim. Ummata kee kanarratti qara'ime. Utluun ma'anaa itti himi jechaadha. Himi yaa ashraf alkhalqi. Utlu yaa Muhammad. Eenyurratti? Imma ummatuma Yahudaa kanarratti himi. Isaanii odeessi. Naba'a oduu ibnay Aadama. Ijoollee Aadam lamaanii. Aadam ijoollee baay'ee qaba. Ijoollee baay'ee san keessaa namoota lamaa qissaa isaanii seenaa isaanii Quraana irratti kun Rabbiin nu dubbate. Suni maali jennaan jarri lamaan kuni naba'a oduu isaanii yoo barbaadde bilhaqqi dhugaadhaan sitti himnaa ummatatti himi. Idh qarrabaa qurbaanan wayta isaan dhiheessan waan Rabbiif dhiyaatu. Waan Rabbiif dhihaatu wayta isaan dhiheessan. Seera isaaniitti intala takka wajjin dhalatte lama lama dhalti Hawwaan ijoollee lama lama ijoollee lama lama dhiiraa fi dubra dhiiraa fi dubra deetti. Durba Haabilii wajjin dhalatte Qaabiltu fuudha. Ta Qaabilii wajjin dhalatte Haabiltu fuudha. Seerri isaanii akkasi. Tayyib. Oduma akkasitti jiranuu intalti Haabilii wajjin dhalatte lafa jirti. Seenaadha kun qissaadha malee waan rasuula Rabbii dubbatanii miti warra qissa isaatu akkas jedha. Alaa kulli haal waliigalatti waan wahii Rabbiif dhiheessaa jedhaniini gaafiin isaanitti dhihaate. In dhiheessan. Wayta dhiheessan maaltu argame? Ka tokkoo ni qeebalamte, ka tokkoo ni didamte. Ka qeebalamteef kuni ikhlaasaan sawaaba Rabbirra barbaaduudhaaf qalbii qulqulluun dhiheeffate. Tamaam? Kun ammoo qalbii qulqulluun hin dhiheessine. Qalbii qulqulluun hin dhiheessine. Darajaa tokkorra hin jiran ilmaan ummaan Aadamuu darajaa tokkorratti hin jiran. Ikhlaasa keessatti wal caalan jecha. Tokkorraa Rabbi qeebalee فتقبل من أحدهما tokkoo jaraarraa qeebalamee ولم يتقبل من الآخر. Ka biroo immoo irraan qeebalamne. Itti deeffamte. Ibiddatu samii bu'ee ta qeebalamtu ibiddi gubdi. Tan qeebalamne ibiddi hin tuyxu. Akkasitti tokkorraa qeebalamtee tokkorraa hafnaaniin ka irraa qeebalamuu didde kuni waanyi amma uf dadhabe. Obboleessa isaa taqiyyii ka Rabbiin sodaatu, ka Rabbii bulu, ka ikhlaasaan Rabbiif jecha waan Rabbiin godhi jedheen godhe kanarratti waanyoon isa qabde. Waanyoon duruma jirtii bar. Yoo ati Qur'aana qaraate si waanyan. Yoo ati kitaaba baratte si dadhaban. Maa Qur'aana qaraate siin jedhan. Meeqatu jira wanti akkana? Maaliif waa baratte siin jedhee namni dhugaa si fakkaate afaan bareedaa yoo sitti haasawan si waanyuudhaa barsu nama. Yeroo ati wannoo irratti zuumii irratti kitaaba qaraatee maasha Allah tabaarakallah hawaasa duraan hawaasa gartanii waan biroo dalagu keessaa baatee ati hawaasa gaarii keessa seente namni si hin danda'u. Namni gariin hiriyyaan ta'e mala si dhoytee si kuffisuu barbaaddi. Ta gartee si dadhabde ka ati harkaa baatee diin islaamaa qabatte, ka ati Qur'aana Rabbii qara'uu jalqabde, ka ati kitaaba Rabbii baratuu jalqabde, ka ati masgiida Rabbii dhufuu jalqabde si hin dandeettu. Bakka duraa sanii si dhabdee waan jirtu achitti si deebisuu barbaaddi. Yookaan sima halaakuu barbaaddiyyuu gonkuma. Obboleessa akkasiitu jira, obboleetti akkasiitu jira bar. Hedduu agarraa sooshaal miidiyaa kanarratti yoo ijoolleen imoo irra kitaaba qaraatu, yoo ijoolleen waa barattu, yoo diinatti ijoolleen dachaatu, wama wahii fuudhanii irra kaayan maqaa ittiin xureessuuf. Gad jedhee harfii takka ka barreessuu, harfii takka barsiisuu kan dandeenyetu iyyuu ijoollee kitaaba Rabbii barattee, Qur'aana Rabbii barattee, cimtee, uf dandeettee gara Rabbii dachaate dura dhaabbata waan adda addaatiin. Waan adda addaatiin. Nama wayiittu gaaf tokko garee na galchi naan jedhe. Hayyee garee si galchaa jedheen. Shartii keessan natti himaa naan jedhe. Shartiin keenya gad jettee barachuudhaa. Qax jettee barattee fayyadamuudhaa jedheen. Wanni biraan jiru naan jedhe, wanni biraan jiru jedheen. Kifiyyaan hoo jiraa naan jedhe. Kifiyyaalleen hin jiru jedheen garee keenya. Wanni namaa kafala, wanni sheekaa kafalan hin jiru. Yoo ati feetee sheekotii Quraana si qaraasiftuu goote goote yookaan hagana kaffalii maalii kaffaliin hin jiru jedheen. Baran garii biraa wanni Quraana qara'uu didee keessaa baheef kafaltii jiraa naan jedhe. Waan ajaa'ibaati. Ati yoo Qur'aana Rabbiitii kafaltee baratte sitti bade. Ka Qur'aana Rabbiitii ati kafaltee si jala dhaabatee halkanii guyyaa duniyaa ta'e ifaajee ta'e ka karaa diinaatti ati baafattee ilmii Rabbiitiin baratteef si karaa karu kuni odoo ati ni faayxe, odoo ati tasirbaa taate, odoo ati kasirbaa taate, odoo ati fasaada taate dubbata. Natti hin fakkaatu. Kanaaf nama kheyriitti hin waanyanii jecha asirraa argadha. Ijoolleen Aadam tokko Rabbi irraa qeebalee tokko irraa qeebaluu dide. Ka irraa qeebalamuu didde sun maal ta'e? Hin waanye, hin dadhabe. Hasad. Akhadha fi qalbihi ghayzan wa hiqdan wa hasadan ala akhiihi attaqiy alladhi qubilat qurubaatuhu. Ajaa'iba. Maal jedheen? La'aqtulaannaka jedheen. Zambii isaatii miti. Inni akka Rabbi irraa hin qeebalamne hin goone. Rabbi isaatii fi isatu walirraa beekan onnee isaa keessa Rabbi beekaa itti dide. Waa'ee obboleessa isaa yaa Rabbi irraa hin qeebalin jedheeni. Hin jenneen. Tamaam. Zambiin ka shaqiyyiiti. Qurbaanni qeebalamte ka taqiyyiiti. Wanni walitti fidan jiru. Qurbaanni qeebalamte ta eennuuti? Ta taqiyyiiti. Qurbaanni didamte ta eennuuti? Ta shaqiyyiiti. Wanni walitti fide hin jiru. Rabbii ka dide itti kanarraa rabbi qabale, kanarraa rabbi fuudhe. Duuba maal itti godhe? La'aqtulannaka jedheen. Laal, duniima tana irraayyuu dhaba si godhu malee jedheen. Hin danda'u ija tiyya dura deemuu. Ati sirraa qeebalamtee ananarraa didamtee waliin jiraanna? Yaa salaam! Ilaalcha nama garii ilaala. Waan inni barbaadu san yoon argatin dhaba nama godha. Yoo sin caalin, yoo kaasitti hin qixxaahin, jiraatee hin danda'u. Gonkumaa duniyaa tanarraa dhaba si godhee ija dura akka ati hin deemne raahaa godhuu sirraa barbaada. Dubbii jabaa abboo, kun dubbii jabaa. Yaa Rabbi yassir. Yaa Rabbi nuti ati haasidarraa. Namni ni'maa qabu hundi isaa hassadama. Yoo maatiin sii tole si hassadan. Yoo jaartiin sii taate, yoo afaan tokko qabaattan, hiriyya mateettu si hassada. Yoo jaarsi sii tahe, hiriyya keettu si hassada. Yoo qananii wayii qabaattee, mana gaarii ijaarattee, makiinaa gaarii godhattee jedhe, namas si hassada. Haasidni hin dhabamu. Yoo diin barattee namaa ol tartee isa caalte, si hassadan. Nama hedduu si hassada. Kasi hassadullee ni jira, akkasuma kasii gammadullee ni jira. Kanaafuyyuu ati ni'maa garii dhoyfadhuu jechuu barbaadeeti. Ni'maan gariin hin dhoyfatanii. Ni'maa garii ni dhoyfatan. La'aqtulannaka jedheen namichi itti dhufee, abbo. Si ajjeesu malee jiraadhee hin danda'u jedheen. Tamaam. Sirraa takallusa ta'u malee, takallusa jechuun simarraayyuu qulqullaahee waa takka ijaan si arguu dhabee, erga ati na caalte raahaa godhu malee hin jiraadhu jedheen. هذه غريزة الفساد. غريزان فسادا ka qalbii isaa keessa kaayamte, akka lilmoon huccuu waraantutti walitti hodhitee qalbii isaa keessatti waraanamte, keessaa bayuu hin dandeenye. Haga maal godhutti? Haga namicha kana ajjeesutti, dhiiga isaa dhangalaasutti. La'aqtulannaka. Obboleessi isaa Saalihni maal jedheen duuba? Deebi'ee Saalihaa caqasa. Namni Rabbitti amane nama hin dadhabu. Anuu si ajjeesan jenneen. Inee raasee konfii si nyaachisan jenneen. Maal jedheen? Yaa namana, إنما يتقبل الله من المتقين. Rabbiin nama isa sodaatirraa qeebala. An zambii wahiin qabu, anaami ka irraan qeebalin jedhee dhoorge. Rabbituuyyuu sirraa qeebaluu dhabe. Tamaam, zambiin ka dhufe garama keetirraa, karaa kiyyaa miti. Maaliif na ajjeefta jedheen? إنما يتقبل الله من المتقين. Waan ofii keetii taate maanatti feeta jedheen. Ofii keetii balleessite. هذه طبيعة الشقي. Lubbuun isaa, namni shaqiyyiin, obboleewwan kiyya, shaqiyyii akka isaa malee nama saaliha arguun barbaadu. Kana mataa qabadha. Namni badaan, namni hunduu odoo badaa akka isaa ta'ee fedha. Hattuun odoo namni martuu hattuu ta'ee fedha. Leebaan, namni xabi'aan isaa xabi'aa gaarii hoo, namni martuu odoo gaarii ta'ee fedha. Namni sa'iid wa taqii, namni martuu odoo fasaadni dhabamee nama gaarii ta'ee fedha namni gaariin. Namni badaanoo nama maraa badaa ta'uu fedha. طيب, ajjeesuu barbaadda. إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك, yaa obboleessa kiyya, yooma harka keenatti diriirsite, obboleessa Saalih akkanatti jedhaa bara, yoo harka keenya ajjeesuudhaaf natti diriirsite, wallaahi jedhee, laal, kakuudha. لئن بسطت إلي يدك, wallaahi yoo na ajjeesuuf harka keenatti diriirfatte, ما أنا لتقتلني, na ajjeesuudhaaf, ما أنا بباسط يدي إليك, an harkuma kiyya illee akkanatti hin diriirfadhu jedheen. Maaliif? لأقتلك, si ajjeesuuf. Obboleessa taqiyyiidha, Rabbi sodaadha. Namni Rabbiin sodaatu nama ajjeesu. Rabbiin irratti sodaata. Lubbuu namaa baasuun haraama. إني أخاف الله رب العالمين. An qixaaxii Rabbii sodaadha. Yoo si ajjeese Rabbi nan dhiisu. Lubbuu namaa baasuu Rabbi naman dhiisu. An lubbuu ta'e hin baasu jedheen. Amma wayita akkana jedhuun maal jedhaa jira beeyta? Dammaqi, dammaqi, dammaqi jedhee qalbii isaatti haasahaa jira. Qalbiin namaa Rabbi naman dhiisu jechaa itti himan, adaa Rabbi nan dhiisu jettee yaadachuutu mala. Adaa Rabbi nan dhiisu jettee irraa duubatti deebi'uutuyyuu mala. Waanyoon sun itti qabbanaa'uutu mala. Yoo waanyoon akkasii isinitti kaate maal gootan beeytu? Obboleessa keessa yoo dadhabdan bishaan qorraa faa dhiqadhaa. Wanni wahii yoo isinit ka'e waatu namatti ka'a agartanii dadhabbii wahii obboleettii dadhabaa obboleessa dadhabaa namni waa qalbii namaa keessa waattu jiraata. Hiqdiidha wanni akkasii sun. Rabbi nu haa tiisu obboleessa keenyatti dadhabu. Inni uriidu an tabu'a ani ni fedha jedheen an tabu'a ati deebi'u. Kunillee maaliidha? Damiira isaa dammaysuu barbaadeeti. Baarakallahu fiikum. Damiira isaa dammaysuu barbaadeeti. Dammaysuu barbaadee maal jedheen? Inni uriidu ani ni fedha an tabu'a bi ismii wa ismika. Macasiyaa kiyyaa fi keetillee guurattee deebi'u. فتكون من أصحاب النار ور عذاب الرتاتي وذلك جزاء الظالمين. كن جزاء ور ظالم توتاتي يجرين جزاء ظالم توتا عذابا يون أجيفت أتي ظالمة أنا أجيسي ظالمة توهم بربادو وجرين. خلاصا قصة أما دبتمي كان بارك الله فيكم. قصة ور قصة أوديسيو إذن التيمة. كانت حواء أم البشرية. حواءني حواء تجرمت هذا المنامات. شوف قراتك كو كيستي جولي لبديتي قراتك ديرا في دبرة ديرا في دبرة تهتي. آدم مال قدري نبي الله آدم عليه السلام ديرا تناولين كنالت ديرا كانت تيرومسيسا كسولين نالت تانت تيرومسيسا عكسي قد يجو والجلد برسه. وان yeroo sanitti illee namni baay'inaan hin jiru. Garaan tokko lakkuun ka waliin dhalatan wal fuudhuun isaan irratti dhoorgaadha. Garaa kaaniitti heerumsiisan jecha. Ijoollee lamaa deette amma tokko Qaabil jedhama tokko Haabil jedhama. Tamaam. Ka Qaabil jedhamu kunii fi ka Haabil jedhamu kuni wayita dhalatanii bakka fuudhaa gayan obboleettiin isaa obboleettii bareeda. Ergana Haabiliin deettee obboleettiin isa wajjin dhalatte ammoo aga sundaa miti. Aga tanaan bareeddu. Wayita bakka fuudhaa gayan amma walitti heerumsiisuu barbaadan kaa akka shari'aa isaaniitti. Qaabil ta Haabil fuudhuu barbaade, Haabil ammoo ta Qaabil fuudhuu barbaade obboleettii. Qaabil ni dide. Anumatu iyyuu obboleettii ta waliin dhalanne fuudhuu qabaa lakkuutii anuma fuudha malee sanatu irra bareeda. Hin bareeddu. Hin ta'u dubartii irratti wal fixuun nima jiraata. Yaa salaam sallim yaa Rabbi. Abbaan ni dhoorge Aadam lakkii hin ta'u wanni akkanaa shari'aan hin hayyamu jedhee dhoorge hin dide. Aadam maal godheree isin lachuu waan Rabbiif kennamu qurbaana dhiyeeffadhaa jedheen. Yoo ka irraa qeebalametu iyyuu tana fuudha. Tamaam. Obboleettii intala bareeda tana taagartanii irraa qeebalamtetu fuudhaa dhiyeeffadhaa jennaaniin. Maaf akkana jedhe beeyta? Qaabil irraa akka hin qeebalamne ni beeka Aadam. Maaliif taw'ama yookaan lakkuu ofii fuudhuun waan hayyamamee miti. Amma Qaabil kuni oorruu qaba saahibu zar. Haabil ammoo maal qaba? Ro'ootii waan tiifamu horii qaba. Jarri lachuu waanuma ifii qaban dhiheeffatan. Amma haala kanaan Haabil irraa Rabbiin ni qeebalee Qaabiliin itti dide. Qaabil maal godheree amma Haabiliin si ajjeesu malee jiraadhee hin danda'u jedheen. Si ajjeesu malee jiraadhee hin danda'u jedheen. Seenaan isii tana kunoo Rabbi nutti odeesse kun. Garuu seenaan tuni leeysat lahaa aw laa yuujadu lahaa sanadun fi kutubi sunna. Kutuba sunnaa keessatti hin jiru sanadan qabdu. Qissama warri tafsiiraa haasahu malee wanni waan qabatamaan rasuularraa dhufee miti. Seena odu. Duuba maaltu argame ree? Faxawwacat lahu nafsuhu. Lubbuun isaa isa ajajje, isa eemarte, isaa laaffifte, ey sahhalat wa yassarat. Homaa miti waan laaftuudhaa dhayi lafa buusi jetteen lubbuun isaa. Faxawwacat lahu nafsuhu qatla akhiihi obboleessa isaa lafa buusi jettee waan xiqqoo kun uma takkatti isa gaya. Laa ilaaha illallah. Jennaan faqatalahu ni ajjeese. Akkamitti ajjeese? Dhagaa tokko jala mataa jala akka wal ajjeechaan hin jirtu. Akkatti wal ajjeesan hin beeku. Tumaa oolee olii gad harkisaa oolee dadhabe. Waan godhu wallaale akkatti ajjeesu ciniinaa dhaqee. Maal godheree harraagessatu dhufee yookaan ibliis jedhan harraagessaa miti ulamaan hedduun. Ibliis dhufee dhagaa tokko lafa kaahee shimbirroo wayii fuudhee dhagaa mataa isii gubbaa kaahee dhagaa biraatiin irratti gadi cafaqee akkasitti ajjeese jedhee itti argisiise ibliis. Shayxaanni. Inni illee dhagaa tokko jala kaahee Haabiliin Qaabil mataa isaa gubbaa kaahee gadi wayitanii dhagaadhaan cafaqe in du'e. Achirraa jalqabde ilmi namaa wal ajjeesuun dhiigni Haabil ka gaafa san dhangala'ee lafa hin buune, lafti hin dhuyne. Lafti hin dhuyne. Dhiiga namaa lafti hin dhuyduu, biyyeen hin dhuyduu ka jedhan sani bara. Akka gaafasirraa dhiigni namaa haga har'aatti namni nama ajjeese najaan bahu. Nama jalaa rabbiin jalaallee bahuu hin danda'u. Namni illee ima irra gaha. Nama dhiiga namaa dhangalaase. Mataa keessa kaa'adha. Warri dhiiga namaa dhangalaaftan goda galtanii danqaraa galtanii warri dhiiga namaa dhangalaaftan dhiigni namaa haga turellee turu dhiiga keetiin deebi'aa beeki. Waan godhuu wallaale. Wal awwaaluun hin jirtu. Dhiigni badhee jira. Dachiin dhuguu didde waan godhan hin wallaalan. Tamaam. Erganaa odomaa inni akkasitti waliin dhama'eetiin hin jiru. Fabacasa Allahu guraaban. Rabbiin ol aane harraagessa itti fide. Yabxathu fil ardi ka dachii qotu. Liyuriyahu isa argisiisuudhaaf kayfa yuwaari akkatti inni awwaalu saw'ata akhiihi hammaataa obboleessa isaa jasada obboleessa isaa kaa'u. Ka du'ee akkamitti akka awwaalu Rabbiin harraagessa itti fide. Harraagessi qotee harraagessa biraa ka du'e harkisee achi keessatti ka awwaalu ilaalatti taa'ee ilaale. Inni baateetuma olii gadi hin deema. Aadam hajjii jira. Adam hajjii dhufee hajjii jira. Ijoolleen ta'e wal fixxe jennaanin asirraa hajjii godhee deebi'e. Aadam gaafa dhufu Sirilaankaa yookaan biyya Hindirraa ka'ee dhufe. Sirilaankaa yookaan biyya Hindirraa ka'ee dhufe. Ijoolleen naannoo san jirti. Gaafa samii bu'an illee achirratti bu'an jedhanii. Aadam achirraa ka'ee wayita dhufu mataan isaa molaahee odoo duumessi rigu. Dheerinna isaa duumessa tuqaa. Duumessi mataa irraa fixee molaahee hajjii godhee xawaafee ijoolleen ta'e wal fixne jennaaniin asii deebi'e. Wayita inni dhaqu ijoollee wal ajjeefte akkatti awwaaluun beeku baatee deemaan. Egaa ajjeesillee baatee deemaa obboleessa agartullee garaan dadhabee baateetuma deemaan. Harraagessa argee jennaaniin liyuriyahu kayfa yuwaarii saw'ata akhii qaala yaa waylataa. Hin jedhee dhamma kun oolaa yaa waylataa yaa hawwiitiyyaa. Ajastu an akuuna misla haadha al-ghuraab. Harraagessuma kana hanqadhee jedheen. Ajastu sila nin dadhabe an akuuna an tayuu misla haadha al-ghuraab fakkii harraagessa kanaa fa'uwaariya saw'ata akhii kaabboleessa kiyya reeffa isaa awwaaluufu. Fa'asbaha min annaadimiin haala kanaan akkasitti nama seenawa ka seenaan itti buute yookaan akkasitti nama nadaamaan itti buute tahee jedha Rabbiin subhaanahu azza wa jal. Akkami ajjeese? Jariimaan qalbii isaa keessaa baduu didde. Namni nama ajjeese qalbii isaa keessaa hin baddu. Akkamiin waan kana godhe, akkamiin waan kana galaafadhe, akkamitti balleessa jedhee fa'asbaha minan naadimiinaan ima nafne. Mee warra nama ajjeese kana gaafadhaa sirrii isaa. Hagam raahaa qabda jedhaani. Raahaa hin qabu fa'asbaha minan naadimiinaa tanatu jira. Fa'asbaha minan naadimiin. جزاكم الله خيرا. نكتفي بهذا القدر إن شاء الله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وشكرا لكم.